daawwattoota keenya kun Oromiyaa Miidiyaa Niitwoork ijaa fi gurra uummataati. Oromiyaa Miidiyaa Niitwoork biyya alaa taa'ee uummata Oromoo fi qilleensa Oromiyaa ni bilisoomsa jechuudhaan kutannoodhaan hojjechaa turuun isaa ni beekama. Egaa jijjiirama dhufe irratti hundaa'uudhaan turtii waggaa tokkoo kana keessatti dameelee isaa biyya keessatti babal'isuu irratti argama. Dameelee babal'ataa jiran kana keessaa magaalaan Shaashamannee tokko. Asitti banamuu damee kanaatiin jiraattonni magaalaa Shaashamannee yaada isaanii akkanatti nuuf ibsu. Warroota OMN irratti adda durummaadhaan hojjetaa turan akka ayyuu adda duree Jawaar baay'een jaalladhas baay'ee yaadadhas gaafa OMN maqaa isaan akkasumas hayyoota biyya alaa ta'anii humnaan biyya Oromoo osoo jiran uummanni Oromoo hin miidhaminiif miidiyaa kana biyya kanaaf waraanni hin barbaachisu miidiyaa duwwaa qofatu barbaachisa uummata Oromoo tokkoomsuu qofatu barbaachisa uummata Oromoo tokkoomsuun meeshaadhaan osoo hin taane afaan duwwaadhaan osoo hin taane miidiyaa uummanni kun dhageeffatu mana isaa taa'ee yaada isaa ka Boorana jirus ka Arsii jirus ka Walloo jirus ka Wallagga jirus akkasuma Oromoon kaabaa kibbaa bahaa dhihaa ka tokkoomuu ni danda'u miidiyaa afaan isaatiin waa'ee saba isaatiif quuqamu dubbatu ijaarutu barbaachisaadha jedhanii hayyoota yaada kana jalqaba hundeessaniif baay'ee galatoomfachuun barbaada. Asiin dura sirna wayyaanii jissuudhaaf yookaan diiguudhaaf miinaa guddaa yookaan gahee guddaa taphachaa tureera. Gurra uummata Oromoo ta'ee gahee guddaa bahedha jechuun ni danda'ama. Ammallee yoo ta'e kanuma caalaatti kan hojjete caalaa itti cimee hojjechuu qaba. OMN dhugamatti waa'ee isaa OMN jedhanii yoobsanii baay'ee keessi keenya duubatti deebi'e qabsoo waggaadhaan baay'ee duubatti uummanni keenya godhaa ture yaadata. Uummanni kun miidiyaa kana itti fayyadamaa ture miidiyaa qabsoo godhateetiin itti fayyadamaa ture. Miidiyaan kun akkuma biyyaatti tu qabsoodhaan as ga'e erga as ga'e immoo hanga magaalota adda addaatti banamaa jira. Magaala kennattis baname erga magaala kennatti baname immoo inni kan xiyyeeffachuu qabu ispeeshaalii dargaggoota irratti hojii dhabdummaa hir'isuudhaaf dargaggoota irratti hojjechuu qaba. Akka magaalaatitti immoo wantoota magaalaadhaaf barbaachisan rakkina hawaasaa furuudhaaf hojjechuu qaba. Hawaasuma kanatu qabsoodhaan as fidillee waan ta'eef kanarratti xiyyeeffatee dalaguu qaba. OMN ባይዘው እየከታተላለሁ ከዚህ በፊት ማለት ነው እና ቲቪው ደግሞ ብዙ አስተማሪ ነገር አለው ስለ ፖለቲካም ጥሩ ትንተና ያደርጋል ሻሸመኔ ላይ ደግሞ ቢከፈት የተሻለ ነገር ይኖራል ብዬ አስባለሁ ከፖለቲካም አንጻር እንዲሁም ደግሞ ለከተሚቷም አንዳንድ ነገር ዘገባ ምናምን ሲያደርግ ጥሩ ነገር ይኖራል ብዬ አስባለሁና ቢከፈት እኔ በተለይ ደስ ይለኛል ምክንያቱም አሁን በአገራችን የሚስተዋሉ ብዙ ነገራቶች ስላሉ በዛ ዙሪያ ደግሞ እነታውን እንደሚዘግብ ስለሚያምን ከዚህ በፊት የሚያየውም ነገር ስለሆነ ማለት ነው በይበልጥ ደግሞ ያው የተሻለ ነገር እንደሚሰራ ስለሚያምን ቢከፍት ደግሞ ደስተኛ ነኝ። ሚዲያ ኡመት ኦሮሞው አንቴት ጉድሴ ባለሙ ሰዓት ምንጎማች ሲሰራ ማላንተኝ እ ጭኔ ኡመት ኦሮሞው ተፈአመስ ጫለት ምርጎ ኡመት ኦሮሞው አከይገሙፍ cimee kana hojjete caalaa hojjechuu qaba jennee yaadna. Dargaggoo ergine duulatti dura malee deebiin duubatti. Uummanni kun fincila diddaa gabrummaa geggeessaa yeroo ture keessatti akka meeshaa yookiin ammoo qabsoo tokkootiitti itti fayyadamaa ture. Hadda galanni rabbiifaa gahu OMN fayyadamee uummanni keenya qabsoo godhaa ture keessatti injifatee gara xiqqoo tokko ce'umsaatiitti dhufeetiin jira. Kanaan walqabatee OMN akkuma maqaa isaa dhugama ijaa gurra uummataati jenneetiin yaadna sadarkaa kanaan kan dhugaa haala gahu keessatti hawaasa keenya baay'ee tajaajilaa ture kallattii kanaan ibsuu danda'a jedhee kallattii kanaan yaadadha. OMN jechuun anaaf kitaaba isa guddaa waa'ee uummata Oromoo dinagdee haa ta'u siyaasaa uummata Oromoo irraa dubbifachaa ture miidiyaa OMN kana jechuun barbaada. Hawaasni akkuma tanaan dura yeroo rakkinaa san keessattuu yeroo OMN yeroo marraa hedduu irra deddeebi'eetiin cufamaa ture san
bira dhaabate akkuma barsiisaa ture kana keessatti ammoo yeroo gammachuu kana keessatti yeroo nagaa kana keessatti ammoo daraan bira dhaabate ta duraa caalaa uummata kan ceesisuu danda'u inni jenneetiin abdanna maaliif ammatti rakkoon tokko yoo hin jiru rakkoo keessa dhaabateetti yoo inni itti buufsaa ture addas ammoo kun akkuma argitu kana gamoollee qopheessee hawaasni keenna eebba isaa akka jettan kana eegaatiin jira waan taateef hawaasni daraan ta duraa caalaayyuu xiqqaadhaa guddaa osoo hin jenne qeerroo fi qarreen bira dhaabatanii akkasumas hawaasni keenna daldalaa abbootiin qabeenyaa hedduu jiranii bira dhaabatanii OMN ni ceesu jenneetiin abdanna nutis akka qaama barateetti bira jirraa yaadaanis humnaanis bira jirra waan taateef OMN ni ceesifneetiin yaadnammas OMN magaalaa Shaashamannee keessatti banatee damee isaa argineetiin jira gamoo isaa arginee jira baay'ee itti gammanna baay'ee nama gammachiisas as yoo dhufe ammoo hawaasa kanarratti maal wajjataa kan jedhu keessatti hawaasni Oromoo yeroo ammaa kana keessatti akkuma beekamu walumaa galatti qabsoo tokko xumuree gara qabsoo bulchiinsaatti seenee jira qabsoo diddaa xumuree gara qabsoo bulchiinsaatti seenee jira isa kana keessatti miidiyaa ammaan kanatti akkuma tanaan duraa baay'ee barbaachisa inni kun uummanni keenya yeroo ammaa kanarratti diinagdee irratti xiyyeeffachuu danda'u qaba akkasumas dargaggoota barsiisuu akkamitti jijjiirama kana wajjin uummanni keenya deemuu danda'a kan jedhu irratti xiyyeeffate uummata barsiisaa uummataaf jijjiirama kana walitti simsiisee waliin hojjechuu danda'a akkasumas dargaggoota keenya dargaggeessi barnoota irratti akkasumas ammoo hawaasni kun diinagdee irratti akkasumas ammoo hawaasummaa irratti cimee akkaataa itti hojjechuu danda'uu fi mootummaa cinaa dhaabatee jijjiirama kana akka inni itti fufsiisuu danda'u irratti cimee yoo hojjete OMN akkasumas akkuma duraa ijaa gurra uummataa ta'ee itti fufuu danda'a inni magaalaa keenya keessatti abdannaa jechaadha. Magaalaa Shaashamannee irratti yoo dhufe uummanni Oromoodhaa amma dhugaa jiru dubbachuudhaaf gama siyaasaatiin hanga takkaa boqonnaa argatee jira. Hidhamuun dhiitamuun uummata Oromootii fi guutuu uummata Itoophiyaa irraa akka duraa san dhaabbateera jedhee yaada. Amma dargaggeessa keenya fi biyya teenya gara diinaddeetti akka jijjiiramuu fi muuxannoolee siyaasa irratti qara biyya kanaaf gahaa ture san amma muuxannoo diinagdee biyya tanaa ijaaru san fuudhee miidiyaadhaan uummata keenya akka barsiisuu fi irra hojjetu abdii irra kaa'uun barbaada. OMN irratti gara fuulduraa ogeeyyii garaagaraa kan gama siyaasaas haa ta'u kan gama diinagdee ijaarsa biyya kanaa keessatti gahee guddaa taphachuu danda'an baay'ee qabna waan ta'eef miidiyaan kunis baay'ee of keessaa qaba waan ta'eef. San irratti akka hojjetan dhaamsa dabarsuuf hin barbaada. Baay'ee damee asitti magaalaa Shaashamannee keessa damee banachuu isaa baay'ee nu gammachiisan nutti tola. Miidiyaa kana ammoo hawaasni karaa isa barbaachisu hundaanuu deeggarsaan bira dhaabbateet miidiyaa kana ofumaa isaatii qabatee akka meeshaa ofiititti wantoota fakkeenyaaf akka saamicha lafaa hin jira wantoota garaagaraa irratti hawaasni miidiyaa kana cinaa dhaabbatee rakkina hawaasaa furuu qaba. Miidiyaan kun immoo kan dhaabbateef. Rakkinuma hawaasaa furuuf waan ta'eef rakkina hawaasaa furuudhaaf hawaasni immoo miidiyaa kana cinaa dhaabbatee hojjechuu qaba jedha. Ani beetuustum sedamennaayi OMN maalanno innaa wishatoochinim aydabbiqim oonatoochinim bagalitsi nuu miyaawuxoo innaa anyaa ndaayyeenoo inni wadazi biimaxaam OMN maalanno inni baxaam nuu tilik dasaa miisamee inni ndaraasee maalanno. OMN miidiyaa dammoo dhugaa jiru dubbachuudhaaf yeroo jalqabaate miidiyoolee dhageeffadhe keessaa dhugaarraa. Waan takka oduu oliif gadi hin daddabsin miidiyaa dhugaa uummataatii fi dhugaa biyya tanaa dhugaa saba Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif miidiyaa dhugaa dubbate jechuun wanti nama shakkisiisu tokko illee hin jiru. OMN ingidiyaa hulluun aqqaf inda hona na miyaamnaa makinyaatum Shaashamannee wust buzu beera beera saboch haalluu katalaayyu beera beera saboch yemminuurubbaat katamaanaat innaa hulluunum yaqqafash katamaa sila honach. ሁሉንም ተደራሽ በሚያደርግ መልኩ እንደሚሰራ ስለሚያምን ሁሉም ደግሞ የዚህ ቻናል ደጋፊዎች እንደሚሆኑ በሙሉ እምነት አስባለሁ። ኡመንማ ኢሳ ኦሊት ሁምነ ኦፊቲንስ ያዳንስ ሚዲያ ኮት ሚዲያ ቅለንሳ ኦሮሚያ ቢልሶም ሲያ ሀረጅሩ ጋሪ ከነ ጅራች ሳጅሩ ጀዴ ኡፍጭነት ሀመቴ በከደሙትለ ኦኤምን ሰሙ ኢሳከ ሳባፈቾን ቀባቱ ዮዋይ ሚዲያ ያደደለም OMN ni nimo yada. OMN jechoon naaf waan akka guddaa wayii takka warqiti ilaalaani. Sababni isaas
ugota asindura darbani fi ummani kenna ba e cunqursa jela ture cunqursa san ifatti ba sa ummata barsisati kan ture fi ada kenna gudisa kan ture ada kenna fana wajji kan tarkan fata ture abboti gada kenna kajajjabe sajiru fi wordota wontota ala jiran qabsawota biyala jiran kan biya kai sati wal kunnam sisati akanati sabake ne cunqursa jela ba sa kan ture fi yero amma kanas kanarate ti fannan kan hojeta jiru jideti gammachu guddatu bette daga makana o min yada o min ifka ba kanati sallai o so fin finne le darbet o so asitille nu baname ba yen gammada